Intala maallaqa qabdu gaafa garii hogga fuudhan namtichuma kaleessa yaa Rabbi garam gorra ju'uutu yoo Rabbiin gaa jiruu wayyeesse beeki. Intalti garii tana gaanuma jirti. Nama hunda abaarullee gaarii miti galee, nama hunda farrajuun bareedaa miti galee. Namni nagayaatis tuula. Intala maallaqa irra hedduun nama maallaqa qabuu watraanaadha, ammoo namni nagayaatis ni jira. Masii galee, irra hedduun dubartii maallaqa qabdu akkuma Rabbiin beekuu jiru, ammoo namni nagayaatis ni jira. Masii galee, miskiinuma tokko hogga intala sanni haa godhate namtichummaan kaleessa yaa Rabbi garam gorra juu gama karabe, har'a immoo makiinaa moodela takka phiim ka juu agartama. Haadha intiqaalu sarwaa kunis akkanuma kanaafi jiruudha. Gurbaan maslahaa ni qaba. Aboo, an adaba dhabee bakka dur sanitti of hin deebisu. Sami Allahu liman hamidaa ji'is ji'a ji'anis sami Allahuma ji'a, rukuu jedhanis ni rukua, sujuudi jedhanis ni sujuud. Yaa abbaa, dantaan qoola sareerra nama raffifti jedha afaan Oromoo ni beektaa. Dantaan qoola sar hal'oo sareerra si raffifti. Dantaa ta'e kabachiisuuf hal'oo sareerra rafta. Amma sii galee, dantaa jala kufanii ofirra yoo si kuffifteewu firra qabda akka sirraa hin kaane dantaa. Idan rukuu, sami Allah, sujud, kanaatu si sujuudchisa baaba. Ni sujuudda. Amma sii galee baaba. Maslahallee wallaalii yeroo barii jechuuf ijaa beektaa, gowwallee hin ta'in jechuuf ijaa baaba. Oduma jettu ijoollee sadii afur sii taati haaya gaafa salaatu bidiruu hidda gafageessite rukuu'iin kunis sirraa dhaabbata yeroo galu. Asii galee. Rabbi namaaf sin rukuu'isin, Rabbi isuma isumaaf. Laa sujuuda walaa rukuu'a illaa lillah. Amma sii galee, maslahaa fi bu'aa fi kajeellaa wayiitiif sujuudu kolkolaw, Rabbi sun sujuuchisin. Amma sii galee.